Jala koo sirraa murachuu didee garaani hojjetee affiite bal'inaan soobee soobee ibsa didee garaani. Akkam jirtu, hordoftoota Tufaakee, hordoftoonni keenya jirtu, akkam jirta? Nagaadhaan jireenya akkam, fayyaa fayyaan fayyaan nagaa siif haa ta'u. Egaa wantan haaraa qabate siif jira. Iccitii bilbila keenyaa kan namni kan beeknu irra jiraachuuf yaadne, dhimmaaf rakkoolee yeroo garaagaraa mudatuuf jennee yaadne itti shaakuu irratti qabanne jira. Bilbila keenya TikTok irraa yookaan flight mode irraa godhuudhaaf yeroo baay'ee ni dirqamna, sababa bilbila seenuu beekuudhaaf, bilbila dawwii beekuudhaaf jechuudha. Kana jechuudhaaf furmaanni isiniif qabatu jira. Furmaa faana tura. Furmaanni kun maalidha? Maalum silkii *21900 maslaal jettanii karaan irraa jechuudha. Bifuma kanaan silkiin asirratti banuuf kun bilbilli tajaajila namni itti bulu tajaajila irra hin jiru, tajaajila irra seennee hojiin eegallee akka jiru taasisuudhaaf jechuudha. Bifa kanaan dawwalteetti irraa hiikuudhaaf banuu jechuudha. Waan caalaa sun hundanii baay'eedha jechuudha. Akkasitanii ofirraa hiikuudhaaf star jettanii 2 1 gootanii jechuudha. Walumaa galatti bilbila alaa museen galee bilbilaa kan jiru guutumatti ofirraa hiikuudhaaf immoo bifuma amma ta'e kanaan *2 1 jettanii lakkoofsa ofirra hidhuu barbaachisan galchuu jechuudha. Guutummaa bilbila kanaa namoonni baay'een sitti nama barsiisaa bifa kanaan fudhachuu danda'a. Guyyaan guyyaa guddaarra dubaas guyyaa guddaa jechuudha. Kana jedhama. Kana bal'aadhaaf namni akka namni nagaa biratti baasee fudhachuu danda'a. T-shirt ii kun like, subscribe, share dagatinaa jechuudha. Irraa hiikuudhaaf star ii fudhanii yookaan maslaalii 2 1 maslaalii jechuudha. Ta'ee odeeffannoo ta'ee hin taane kan jedhu argachuu dammoo star ii fudhanii 2 1 2 1 maslaalii jeetanii bifa kanaan odeeffannoo divert ta'ee hin taane jechuudha. Bilbilli keenya yoo jaatanaa'e yookaan busy ta'e, ergaa bilbila biraa seensuudhaaf bifa amma kanaa fi lakkoofsa garaagaraa 67 lakkoofsi bifa kanaa lakkoofsatti gochuu jechuudha. Yoo lakkoofsi keenya amma fakkeenya ta'e, lakkoofsa irra divert godhee, kanaaf yeroo busy ta'e qofa akka bilbila biraa seenudha. Haaluma kanaan kanallee irraa haquudhaaf star ii 67 star ii osoo hin taane maslaal 67 maslaal akka jechuudha. Kanaan irraa hiikuu jechuudha. Irra gootanii kun goone dammoo akkuma kaanii ta'eef star ii maslaalii 67 odeeffannoo ta'e moo hin taane kan jedhu argachuudhaaf hedduu keessaa tokko isin agarsiisa. Bilbila keenya yoo fidu yoo seenee akkuma wanti keessa seenee dhabuu fa'aa yeroo akkasii isin agarsiisa. Jechuudha, sun kaasuu qabdan bilbila biraa akka seenu taasisuudhaaf jechuudha. Sun waamicha yoo isin yoo dawwalanii isin kaasuu dhabdan, bilbila biraa akka seenu jechuudha. 6 1 gootanii bilbila galchitanii bilbila irra divert ii godhuu barbaaddan. Bifa kanaan amma kana irratti isin agarsiisa, haala kanaan amma ta'eeraa jechuudha. Successful jedhama. Check goonaa ta'ee hin taane odeeffannoo jiru argachuudhaaf haala kanaan galchitu. Amma kun akka forward jedha, lakkoofsa hin ta'eeraa jechuudha. Sakandii 30 egaa waan booda kaasuu dhaban bilbila kanarra seenaa jechuudha. Irraa haquudhaaf maslaalii 61 maslaalii jechuudha. Inni biraa dammoo yeroo network ii bakka network iin gahaan hin jirre yoo jirtan, silkii keessan kan biraa irratti fiduudhaaf isin gargaara. Yoo isin bakka network iitti deebiin silkii keessan gahuudhaa irraa hiikuullee ni dandeessu jechuudha. Akka kanaanii lakkoofsa irra hidhuu barbaannu yoo lakkoofsa 093456 7 8 kana yoo ta'e, bifa kanaan hiituu jechuu, haaluma kanaan irra dhuftanii network iin ala yoo ta'e jedhee lakkoofsa kanarra kaan irratti hin seenu, lakkoofsa amma irra kanarra seenaa jechuudha. Haaluma kanaan irra divert ta'e moo hin taane kan jedhu ilaaluudhaaf haaluma amma isin agarsiisan kanas akkasuma ilaaltu ta'ee jira. Call forwarding voice bakka iddoon silkiin hin jirre yoo isin ta'e jechuudha. Haquudhaaf maslaaliin 62 bifa kanaan hiituu jechuudha. Inni biraa ogguu namni nuuf bilbilu osoo nama wajjin haasaa jiru akka nurra bu'u gatuudhaaf, call waiting active gatuudhaaf. *43 bifa kanaan activate gootuu jechuudha. Inni kun yoo namni ittiin haasaa jirattanillee isin bu'aa milkata isin agarsiisaa jechuudha. Isin yaamaa irraa haquudhaaf 43 gootanii irraa haquu bifa kanaan jechuudha. Haaluma kanaan tiishoortiidhaa kun qophiilee adda addaa waa'ee siistamoota setting moobaayila.